Nu eegaa achi fidaa. Baar tuyneetiin baar harka waan saniin tuyneetiin bifa haaraan bahaa kadhinnee bifa taan. Bahaa kan nurraa fuqaba. Taan saniin Jijjiiramu qaba tuyneetiin- bahaa. taan saniin tuyneetiin- Faayidaan qaba. Nurra naqanii jireenya bahaa. Waan bira jijjiiruu baannaan sheekummaan kun faayidaan qaba. If jala oofnee. Daruuri waan bira nurraa If jala jijjiiruu. oofnee. Waama akkanuma gizee nu arganu jala deemuun. San godhuu baannaan siif sheekuma kana hin beeku. San sheekanii. Ana hadiidaan hin fayyadamu wulii siif sheekaaf jinni. Hadiinis hin baasu. Faayidaa takka hin qabdan Uummanni maaliif? jabaadha. Maaliif faayidaa hin qabdan? Uummanni jabaa hadiinis hin baasu. Bifuma sanii yoo Tayyi maaliif gurbaa kana nu harkaa baase? Sheetichi maa. Maarree nu godhe. Dubbati sheetichi si dhagaa. Jabaadhu jiin Biyyoota sheeticha. kana hunda laalaa jira. Sheetichi laalaa jira. Haa jabaadhu jiin amma ati dhayitee dhani mina Laalaa jira. Biyyoota kana hunda waan ta'ettudha. Viidiyoon ilaalaa inni. Ni ilaala ilaalu jira. Ni harkaatan. Hayi harku jira biyyoota kana hunda. Khalaas khalaas. Turjumaan Ati deebi waliin ati na dhagaye. Dhagaye. Khalaas na dhagaye kaa. Siin dhagaye. Ati mucaa caccabsinee mucaa hadiidaan caccabsinee fiduu qabna. Ashamaa harka fuunee jirra jirtu isiniin jechaa deebine dachaanee dhufnee jirra gaa. Ati nama salaam daawwattoota kana. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anni salaama boo maaliif hin salaamne salaamtaan nama hundarra ni geessi. Salaamtaa tarabbiiti. Tarabbii tanamaatii mi beeka salaamtaan takaaliqaati. Isin nama firraan dhoorkinaa nama isin barbaade firraan dhoorkinaa jechuun keessanis nu hammeessaa jira malee waan nu tolaan jiru daawwattootaa fi hordoftoota keenya. Gurbuma dheengadda haa baasanii jennee nuti beekaa mana dhiifnee biraa yaanee harfa dhufanii haa fudhatanii. Si rifateef, ani rifatee Keessa isin keenya kana jedhu nuti keessi keenya kun nu nadiif. Sharrii isin jettan sharrii baannee hin deemnu. Keessa keenya kanatti nadiifa taanee harfa dhufanii haa fudhatanii. Jennee dhiifnee deemnee galee kunoo eega guyyaa san nyaachisan gurbaa qoonqoonuu mana keessatti laaffiftee onna taatee wulii maquma keessanuu isin hin kaasu. Ani saahiba Dalagaa keessan, teessan obboleessa keessan, Dalagaa teessan. dalagaa teessan hin seenu. Waan Ee, fedhan wal dalagaa waaqaa jira ture. waatiin harkaa beeku. Nyaachisanii obaasanii balloo fi fatiyaan filima kanaan nuu deebi'an. Amma balloo fi fatiyaan Isaan bira kuti. dhaqanii ziyaaruu qaban. Mucaa fattaala dheengadda biyyaa dhufe baatii 2 eega dhufe. Mucaa sanillee qaranii qaranii. Duraan du'aa mucaa san baar mucaa san duraan du'aa mucaa san Mucaa san duraan du'aa jaayyan amma. Eh. Amma Maammad eenyu gurbaan mucaa Maammad gurraachisan. Maammad. Fattaalli dheengadda dhufee bakka inni jiru arkee fattaalummaa sana fidee sana Baar bira sana taa'ee- bakka inni dura du'u. Baar bira taa'ee deessan. Baar bira taa'eeti gosa isaanii hunda niin beekaa mana sheetichaa hunda niin beekaa sheeticha hunda isiniin qabsiisaa anaa isin qabsiisaa jechaa jira. Waa takka sodaatinii baar na duuba jiraa jechaa ni jira. Baariis namni mucaa kana tuqe nama na tuqe mucaan Oromoon guutuun ni jirtii fi Oromoo guutuun hin ga'u. Ta mucaa anaa dura du'aa mucaa maammayyoo tuqan. Eenyu baarumaa jaa. Baarii afaan isaatiin jaa. Eega deebi'ee Aboo fayyi. illaa nama arifachuun tun gaarii miti ake. Illaa hay. Aboo anumaatu gurbaa saniis manguddummaa gurbaa sanii naa qeebale. Qeebale silaan si jala deeme ogguma dura akkana ni ta'a dubbiin tun. Hin taatu. Silaan si jala deeme. Ani si hime siituun qalbifatini malee ani himee namni. Naa himte ati naa himte. Dubbiin si jala hin galtu baran si harkeetiin jira. Ayi. Hay. An bakka hunda keessa si ilaalee dubbii ta'e deemeetumaan itti dhufa. Akkas- Deemeetumaan itti dhufa dubbii ta'e. Ani Si jala hin galtu wayina dubbiin ta'e. achi harka. Zaata kiyyaa na tuffatte malee sii bitaa Aboo an silaa si tuffadhu. Aboo an dubbii ta'e ulii nin dhagaya maaliif jira? An firraa nama dhorkanii beektaami. Firraa nama dhorkitu ati faannaan jechaa turan. Ani akkanatti firraa nama dhorku bifa hedduun beeka. Lolli lola tokko qofaa miti lolli dhiiraa bifa hedduudha. Bannaa fi ati jarri nutti hoddommaateeti wanta nu godha. Ammaas wooma kanaa silaa firraa wayyo wanta goone gurbaan kunis ilmaan keessatti deebi'uu qaba jeetiin garaa kiyya keessa Waa'ee ilmaan keessa sii tuttuqee bar dubbii. Waa'ee ilmaan- keessa sii tuttuqe silaan si dhiisee wayya. Na dhaggeeffadhu. Waa'ee Amma ilmaan mee- haa dubbattu. Mucaan kiyya kan madrasaa kutan. Manguddummaa mucaa sanii silaan sirraa qeebaluu baadhee akka ati naan jette san ta'e wanni kun hundi hin dhuftu. Dirqiin fuudhee Gurbaan na taa'e bira taa'eetu amma mana dirqiin fuudhee na taa'e. sossobee awoo namni kun nama haa ijoollee tun yeroo yeroo barnootaati ijoollee tana haa barsiisu akkana akkana waan kana dhiisaa maarre je'ee haa manguddoo Oromoon jallaa fedhe kan nama dhufe ni qeebale je'eetiin qeebalee mi'an irraa. Mee na dhaggeeffadhu. Gaafattoo. Fidee fattaalummaa ilaa sadarkaa tanaa amma jarri ilaa shaararratti Nu barbaadu jiran. Nu barbaadu jiran. Nu barbaadu jiranii dhaggeeffadhu ati ilmaanii jinnii demaa reettee irraa mata gooteef. Ilmaan hafatiyaan mucaan kiyya ilaan gammaa madrasaa barachuutti hin jiru. Yeroo silaa ijoolleen madrasaa galmooytuuni fatiyaan mucaa kiyya barnoota dhorkitee mucaan kiyya barnoota malee taa'u jira. Ati ilmaan barsiifti gurbaas qabnee as jiraati nu bira jiraati gurbaan silaa asii gabbee waa takka hin dubbatu akka goone beekna jetteeti yoo akkas. Maaliif irraa mata san godhe ilmoo dhaleetiin arkeemi? Raammata namaa godhuun asiin namaa deebitoo hin beekaare. Boo ana awoo an awwilii qaalii keenumaa hunditu waan ati jettu asumaan hin naannoo itti dhufa. Dubbii tiyya guutuu guutuu dhugaa. Guutumatti itti dhufu. Guutuu guutuu Aboo jara kana hanqa likkii galchinuu numet. Silaan si jala deeme akkana hin taanu jechuufiin sin jee. Amma dhaggeeffadhu. Amma daruurii balloon ballummaan gaafa kaan akkasitti gubbarra tattuynees. Balloo qabamuu qaba. Ati As deebi'ee daruurii isaan hundi sheeka bira dhaqanii sheeka miila dhungachuu qaban. Miila isaa kana as jala dhungachuu Dhuga gaara amma tara. Yoo as jala miila kana damanii hin dhungan achi buna dhaabdee fatiyaan dhayxee buna dhaabdee buna shafafafaf gootee achitti walitti hin deebinu jechuudha qaba. Yoo akkas hin ta'in Waadaa nu galtu. Yoo akkas hin ta'in Waadaa nu gurbaa guyyaa 5 guutuu nyaachiftee afaan fuulduritti guurtee nu gabbabbaaf. Gurbaa qophoo malee leenjii Gurbaa leenjii fudhachiifnee galachuuf. Leenjii fuudhee gaddi. Dubbiin tun hundi tafatiyaati. Dalagaan tun hundi tafatiyaati. Isin nyaachisee obaasee jara kan hunda nu qajeelchu jira. Dhaquu qabdi Fatiyaan. Fatiyaa walaa. Fatiyaan achi buna dhaabu qabdi. Mucaa san Guyyaa 5 achi dhaabu qabdi. Fardiin namni. Feetu ilmaanis fuutee haa ga'ifattu. Namni Fatiyaa irraa hamaa fardiin. Hadiraa olu ilmaanis fuutee haa ga'ifattu Fatiyaan. Mana dhaggeeffadhu kaa namni Fatiyaa irraa hamaa fardiin kan qabnee geessinu kabaar duraan du'eechaa jiru dura maammasan qabna. Maammasan qabneeti. Sasan boosa miskiina isaanumaan nu qaree filima san hunda nu yaachisiise Fatiyaadha. Gurbaan Fatiyaan amma gurbaan tana biyyarraa fannifamee dhufe. jiru asin nyaachiftee obaaftee deemachi dhaqe. Deemmaarree ta'e sossobdee nutti ergite filima isiin itti nutti ergiteen manguddoo innee qeeballee filima kana san numaa'u caccabsuu qabnaa'u. San boru ganama nurraa nu yaase. Eessa jiran manni? Bakka dalagaa jiraami? Bakka dalagaa jira. Achitti itti dhaynee hurreessina isa. Bakka dalagaa ni beektaa. Isa mogolee tana hunda laal as keessa dhoofna as keessa. Naaf beeka bakka dalagaa. Laal hadiidumaan cafaynaa osoo sheeka biran geessu. Sheekaa hun feesus. Sanfaa gaa uleedhaa yoo hojjetumuu baatte sheeka jechaatuma uleedha. Harkaanis nama caccabsuu qabna dhaynee. Maali sheeka? Bifti birraa nama lola. Nama hunda sheekuma Bifa hedduu jira. Bifa hedduu jira sa. Lola sammuun lola maaltu siin geenti. Baariitu deemee dalagaa ogeessu jira jechuun dhageeffaan dhaga'u. Isaan walumaa qaba. Maaliif dalagaa Foorsaa harkanne. Foorsaa harkanne. Baartu inneeni. Harka qabee dalagaa geessee irraa nu eegaa achi fidaa. Baartu inneetini. Baar harka waan san hin tuqneeti bifa haaraan bakaa kadhinnee bifa taan. Bakaa kan nurraa qaba. Taasa hin Jijjiiramu qaba. tuqneeti. Taasa hin tuqneeti. Faayidaan qaba. Nurra naqanii jireenya bakaa. Waan bira jijjiiruu baannaan sheekummaan kun faayidaan qaba. If jala oofnee. Daruuri waan bira nurraa If jala jijjiiruu. oofnee. Waanuma akkanuma gizee nu argan jala deemuun. San godhuu baannaan siif sheekuma kana hin beeku. San sheekani. Ani hadiidhaan hin fayyadamu wulii siif sheekaaf jinni. Hadiinis hin baasu. Faayidaa takka hin qabdan maaliif? Maaliif faayidaa hin qabdan? Uummanni jabaa hadiinis hin baasu. Biyyoota san iyyoo Tayyi maaliif gurbaa kana nu harkaa baase? Sheetichi maa. Maarree nu godhe. Dubbati sheetichi si dhagaama. Jabaadhu jiin Biyyoota kana hunda laalaa jira. Sheetichi laalaa jira. Haa jabaadhu jiin ati dhayxee ani mina Laalaa jira. Biyyoota sana hunda waan ta'ettudha. Viidiyoon ilaalaa inni? Ni ilaala ilaalu jira. Ni harkaatan. Hayi harku jira biyyoota sana hunda. Khalaas. Turjumaan Ati deebi waliin ati na dhagaye. Dhagaye. Khalaas na dhagaye kaa. Siin dhagaye. Ati mucaa caccabsinee mucaa hadiidaan caccabsinee fiduu qabna. Nunu wanta eegaa walaa qilleensa kana. Aboo sheetichi waa hunda osoo. Kana eeguu baatu kamiin beeka sitti dhaqee turjumaadhaa. Hayi beeka sheetichi quba qabda sheetichi. Waan inni naaf ani dhageesse dhayxeetti isin himini. Guyyaa tartiiba akkatti baarka dhagaye akkatti tartiiba baarka hunda guyyaa akkanaa qabdan guyyaa san qabdan jee gaafa isa biraa dura waliin yaanu akkamitti tartiiba san hunda agartee mana gara akkatti baarka qabnee San sirri godhee jira. Ganama subiidhaan manaa baati. Ganama subiin manaa baa guyyaa duraa kana inni ati na ergite san ati na ergite san ganama subiidhaan mana isaa bira dhaqaa bishaan akkana facaasu subiin ati naan jee siin nurraa falli. Eegaa siin narraa fallidha dhaqi. Akkas goggonii Naan jette naan jette guyyaa lamataa guyyaa san hin dhaqne aduun nabbe subiin hin deemne jennaan. Borumtii dhaqe dhaqe. Sabuu ellaanu. Borumtii dhaqe naan jette borumtii sana akka ittiin dhaqe guyyaa akkana guyyaa lamataa kanaa miti mana heetichaa dhaqnee achi qamaanee mirqaannee gabbaane san maal jennee beektaa? Guyyaa akkanaa gurbaan kun ammaas buruuyisaa isinirra jabaadha. Guyyaa akkanaa deemtanii yoo qabdan malee akkanatti kanaaf akkana godhaati. Yeroo makriibaa halkan golgola kophaa isaa inni akkanatti dukkaana irraa bitachuu deema. Dhaqaala akkana qabaatee waliin deemnee qabna san dalagaa sheetichaa nama hin beektu. Xayyib haya amma haya beekus xayyi akka gootu laal amma biduun kilmaa biduu waa takka biduu waa takka nam jarri kun ammallee nu dhiisuu hin deemu an duraan nu dhiisaniin see gurbaan kun yoo bee nu dhiiseeti nagayaan jiraannee nutis inni nagayaan jiraataan see amma fidee mimmaa isaa Nageeffadhu gurbaan. gurbaan ijaa san hin irraanfanneemi eegi kaa Nama nu jalaa gurbaan nu jalaa fuudhee deema Nama nu jalaa fuudhee deema. Ammaan tana sirri jabaatee isheenni sheetichaan jabaadhu jetteeni dubbii tana laa dhibbarraa dhibbatti jara kana quxuxxurii tan jala akka nu jala nuu ka dhufanii zayyaran akka nuu dhufanii nu salaamanii buna nu bira dhuganii deeman. Tole gaamma. Buna nuu mu sheeka bira dhiisi numaa kaana si biratti akka buna dhuganii deeman. Haala. Yoon goosifne siif sheetichummaan kun waan karbaanota isin faayidaa takka hin qabdan. Tamaam. Tana godhuu qaba. Angaa tana godhuu baannaan amma borurraa eegale. Dubbiitu si nuru ta'e gaamma. Gurbaa. Garagal siitu harkoota keessa garagalee. Sii torkoota keessa garagalee dubbii tana akkanatti nutti maysu jira ammaa. Sii fi Khadiir. Khadiir wanni itti akkas qabamee taa'u jiruuf eenyuuf jecha qabamee taa'u jira. Ila ammaa Ilaa amma qabamee taa'u jira. Nyaadhamee Sheeticha arrabse gaafa. Ussirri sheeticha arrabsee garagalee sirrii isaa bade. Sirrii isaa Saawwan bade. awwaan fo'an. Qalbii gara taareeti garama sheeticha bira. Awwaan fadhee si Taare taare. Saasi wayin harkaati sheetichi laalan akkana jechuun kun si jajjabeessuudhaaf beeku. Maaliif wayin harkaanni waan hin fadhee sin jaate dhayxeetu nan himin. Ani hin Soos khalas tan bira kutu. Dhageen. Amma waan si mana dhage. Hayyee. Laal. Ambar wani ja'a jabaatu jechuuf waan kana siin ja'a. Sirriidee. Hojiin ajaa'ibaatu. Hojiin tun Hojiin ajaa'ibaatu. hojiin silaan akkana si jajjabeessuu baadhees ati laaffifteeti woomantaan sheetichaan uumaa gartetti jarra kanaan akka nurra jabaatu hin feene. Wanni nyaata Jarri hundi illee jabaachuu hin taane. Jarri afaaniin haasawanii akka goonee qabne. Laal akka bubbeen daaraa gootee gartee Laal akkas goone. Akkas akkas qabne akkas qabnee dhabamsiisne. Anaan qajarri kun numa kana dhufanii jira. Mana kee haa dhufanii. Mana kiyya haa dhufanii. Achi isaa dhaqanii. Hattaa Fatiyaan mana kiyya dhuftee buna haa dhaabdee buna hojii dhufnee nagaan qayyaanutti dalagaa tana aakira saafii nurraa godhe. Tun ni godhamti. Tun akka godhamtu. Itti himi nurraa. Atiis ni beekta akka godhamtu. Tun akka godhamtu atiis ni beekta. Amma immoo akka ni beekta. Haya. Dirqama isa bobboo qabnu dura. Yoo dubbummaan tun. Dura mucaa fattaala haara iticha sana. Fattaala dheengadda dhufee asii deddeemu sana. Sanirra bobboo qaba. San qadab gooneeti. Sani san laal akka inni san hadiidaan cafaynaa. Harree fussumaaf laal san hadiida laal. Gargaaree dimaa qabee haa jiraatu akka waa takka hin faranne. Baaroo ka dalagaa geessee deebisu kam nurraa gootare. Baagaa deemni arraan tana dubbii fide wanta irraa fuudhii. San turjumaa san amma tabaar narra dhiis tabaar. Jijjiiri bakaa kasanii nurraa. Bakaa kana achitti wanna goona baalis jalaa. Baaraa biraa deemu mucaa. Baar san qabneetuma finnee mana geessinee cafeynee hogguu inni rabbii ijaa ani ittiin deebu kalaas wilii waraana keessanii wilii ani isinii wajjin jira hogguu inni jee bakka guyyuma san gallakkifnaa isa cafaqummaan sanuu ni geessiifi. Ulee sana. Ifiifuu miskiina san dheengadda dhufee biyya. Nyaatatu Barfatiyaan nyaachisee obaasee akkas godhu jira malee maal beeka san? Takka hin beeku dhuguma. Maal beeka? Takka hin beeku. Amma Filima tokkichaa san qofan najjeenni. Filima gartee manguddoodha jee dhufee nu sossobeetuma garaa nu laaffisee aboo gurbaan kun abbaa ilmaaniiti. Aboo isiniis ilmoo dhaltanii qabdanii. Jennaan anis laaffadheef garaa. Tokkichaa san itti najjeemi wulii kennini nutti. Amma guddummaa fi dhufee. Tarkaanfii Ganaa guddaa fudhate. hokko qabnes hokko deebinee yookaan mucaa san qabne yookaan baarees qabne yookaan batiyaas qabne deebitee manguddummaan akka Oromoo finna hin jiin. Gurbaan wanni manguddummaan akka Oromoo hin jirtu. Hin beeynu manguddummaa. Manguddummaa Ifiif dubbii finna ifiif. Ifiif Ifiif buna dhufanii haa dhuganii moo nu wajjin. Ziyaaraa Ziyaaraa dhufanii wajjin teenye wajjin finna malee dubbii manguddummaa waan jaamaa waliin hin amana jettee ta'e. Takka Manguddummaa Mahammad irra naa jiilaan. An guyyaa sanuu manguddummaa. Manguddoon Mahammad irra naa jiilaan. Fudhatanii si nama idaa kennan dhufa jettee ati gurbaan kun manguddummaan nan dhufe nama idaa Nama biraan dhufettuu seenaa ammaa suulii. dhufa jettee deebi'ee Qeebalu antaruu. goromtii deebi'ee akkatti baannu harkaa baase quba qabda. Quba qabda. Ani ammaa uwwisa sirraa na qabu jiran maama san maama sanuu namni irraa na qabu jiru si. Saboo miskiina amma dhufe kanatti yaa'oo miskiina boonamuma kana rifachuun tun ellaanuu karaa meleen Simiiti nama. Simiiti ellaanuu. Simiiti. Nama simiidhuu deemu kana akkaataa inni Hinaarin haara akkatti baanu ni beekna ni beekna. Hinaarin haara akkatti baanu ni beekna. Hinaafeeti ni beekna. Kanaaf jettee. Awwameen irraatti himi dubbii kana irraa Rakkate. Allaal ibiddaa garaa kana na danfa ibiddaa. Ani ibiddaa akkumaan an ta'e shawwadame sumaan an shawwadame kana yoo nuuf yaadan sagalee takkaa kan nu hin danda'u. Ni aarta ni aarta ni aarta amma gartee akkatti aarta duraanii qaradhee isa dhabe nama nagayaatiin ta'a. Silaan si jala deemee duraan maaliin qaba? Loltee nan qabdu ati kan hawaa atis bar ati halaal humna takkaas wanni takka hin qabdu. Hogguu nan guyyaan akkasii rahmata godhatan nan qabdu ati lolte. Wanni tana amma Awwa, haay barkuu jeeti nu seebar innummaan kun haay barkuu jee haay barkuu jeeti maa nu see innummaan kun. Kanumaafuu Amma na dhagaye. Dhagaye. Aakhira dubbiidhaa mucaa sana dura bobbaana fattaalticha dubbii tana haaree eenyu jala haaraan nutti deebise. Arra irraa jala deebise Eenyu amma. jala haaraan nutti deebise. Maammadi haaraan jala nutti deebise. Maammad arra Maammad Qabamuu bakka inni qaba. dalagu sanii Qabamuu saa meeqa galanni? Guyyaa galgala isaa takka mala baggala jira. Galgalan walaa minuma. Halkan Dhumatte galgala. Dukkana harka inni inni Numaa akka dukkana goone. sanii nu wallaammo. Galgala nu wallaammo. Galgala galgala. Dhumatte inni. Amma lafti moggaadha. Dhumatti. Lafti moggaadha bakki inni dalagu naaf beeka. Lafti moggaadha. Lafa moggaasan. Baar gizee galoo hojii deema yeroo inni galoo yeroo inni Yeroo hojii gala Yeroo geessu dhaqa. Yeroo geessu. Yeroo deebiinsaa wajjin dhaqu. Yeroo deebisaa wajjin dhaqu. Khalas. Tolti gaa dubbiin amma. Ho ho. Laal amma itti raggate. Hoo borurraa Laal borurraa itti humniti teenya wal fuuldura. Dalagde dubbiin teenya amma. Dubbiin teenya fuuldura. Fuula duratti.